Diliin akka nama gootu. Laal maasiyaan gartee Rabbi khilaafuun akka nama gootu. Nam meeqa, dubartii meeqa Rabbiin qullaa dhaabe. Dubartii meeqa Rabbiin qullaa dhaabe. Dhiira meeqa Rabbiin qullaa dhaabe. Social media kanarratti. Warra gattaa ajaanii dadhaban. Odoo dubartii jala fifiiganii dubartiin qarrastee sigalee viidiyoo qarrastee haraamiin zinaa odoo itti godhu, ammaa isii qarratsaa, ammaa nama biraa qarratsiifti. Ammaa inni isii gartee viidiyoo kaafata odoo hojii rafuu. Billaa alaikum, laal. Odoo hojii rafuu viidiyoo kaasee, yoo isiin guyyaa kaan inni yaamee gartee wajji rafuuf barbaadee diddee, kunoo viidiyoo keetiin warra keessanitti ergaa, TikTok irrattiin ol darbaa, Facebook irrattiin ol darbaa, oguu sanni qaanyoyta. Qabe alla yaa waaqa, akkas nan godhin bakka ayyee guyyaa inni yaame cufa ni dhayti. Yookaan yoo maallaqa qabaatte maallaqa baatitti ergi jaan. Akkanatti miti namni hedduun itti nyaadhame. Laal gaa, kunoo ibliis laal akka nu godhe, laal akka abbaa keenya godhe laalati. Muka nyaachisee maal aangoo zalaalamii fi gartee umrii zalaalam harkataami, huccuu birirraa jee siin jee buleessu qullaa hambise. Akkana qullaa nu hambisutti hin jiru. Ibliis akkana qullaa nu kaa'utti hin jiru, billaa aleek. Dubartiin meeqa booyutti hin jirtu. Biyya alaa kanaa fi biyya arabaa. Ta biyya arabaa lallabdeetuma gartee kunoo kana na godhe jetti malee, ta biyya faranjii ni dhooyfatti. Dhooyfattee gartee dubbattu. Galee? Dubartiin biyya faranjii xiqqoo gartee busydhaa, yeroo gartee maas waan kana laaqqattullee hin qabdu, takka takka yoo taate malee. Si galee? Ta biyya faranjii jirtu tun ta yeroo time itti gartee dhiira jala jentu hin qabdu. Anta biyya arabaa tun eessaa yeroo san harkattee hin beekne immoo gariin jechuudha. Cufallee miti. Dubartiin biyya arabaa jirtu irra guddaan isaanii warra adaba qabu, warra naamusa qabu, warra gartee biyyatti illee nama gargaaru, warra biyyatti illee gartee waan adda addaa godhu, masgiida ijaaran, kheyrii hedduu dalagan. Immoo cufaa miti. Irra guddaan isaanii warra kheyrii dalagatu. Gariin gartee akka shuummoo maal jaansa, shuummoo dhagaa gartee shuummoo keessa bu'e. Aboo, shuummoon tun baddu jaanii bar nagarree. Dhagaan gizee shuummoo keessa bu'e qa yoonni godhe akka jiru shuummoo san cufa tufa. Oo, shuummoo baddu dhagaa qofaa jaa. Nama tokkooni dubartii takkaa, sababaa dubartii takkaatiin dubartii biyya arabaa jaanii arrabsan. Sababaa dubartii takkaatiin dubartii biyya faranjii jaan, yoo takka gartee onni goote. Dubartii biyya faranjii maaltu ajaatti qaba maarra jaan. Dhiiroo sababaa tokko muummat tokko badii balleeyseen ish dhiira samtu jira, dhiira kofoo gaazaa. Dhiira kofoo gaazaa jaan. Batakka bar faayidaan qabdu dhiira tamtu jira biyya faranjii. የትኛው ወንድ ነው ያለው itti isiinis inninis maal jaa, oo dubartii tamtu jira biyya faranjii uma jaa, oduma akkana jaanii dudulloomanii dhuman. Rabbi rahmata isin haa godhu. Akkanatti ibliis gartee itti waswaasee, ka dhiiraatiin dubartii tamtu jiraa jaan, ka dubartiitiin dhiira tamtu jiraa jaan. Wahaakadaa maal gartee maal irree zinaa wali godhuu qofaaf wal barbaadan, wal fuudhuuf wal hin barbaadan. Hadaa musiibaa. Akkana duuba gartee nama maasiyaa gartee badii ati Rabbi khilaafnaan. Laal. Sigalee? فأكلا منها, ni nyaatan duuba muka sanirraa. فبدت لهما سوآتهما, qaamni isaanii hawaas qaama saalaa aadama gartee qaama qullaa aadamillee akkasitti. فطفقا يخصفان من ورق الجنة، فطفقا أي شرعا, ni seenan. يخصفان baala gartee firra ciru seenan, qaama saalaa irra gartee huccuu qaama saalaa irratti. Abuuma Allah Allah Allah. Akkanatti qullaan hafne amma nuti. Akkana qullaan nun hambifne ibliis. Aboo, akkana qullaan nun hambifne siin jee. Waan gaarii nuuf fakkeessee. Waan gaarii nuuf fakkeessee qullaa nun hambifne ibliis. Wallaahi, dubartii hedduu qullaa godhe, dhiira hedduu qullaa godhe. Qullaa nu kaaye qullaa. Rifannee badii dalaynee viidiyoo san gartee ol kaayanii, awoo rabbi, viidiyoo kana delete narraa godhaa, maallaqa kafaluun. Egaa buleessoo. ይሄን ቪዲዮ ብቻ አጥፉልኝ buleessoo. Warri keenya gartee nan dhiisanii. Awoo, namni maal naan jaa, شوف rabbii maal naan jaa hin jennu bar. Wallaahi, mataa kiyyarraa kaasi. Yaa buleessoo. Rabbiin maal naan ja'a, namni gartee ta rabbii ta gaafa qiyaamaatii fi ta gartee. Salphadhee, Allah rabbi yaaboo maaluma naan jaa, gaafa qiyaamaa akkamumaan ta'a nama jiru tokkoon agartu, illaa qalla qaliil. Way warri keenya maal naan jaa, way yaaboo namni yoo harkee asirratti maaluma naan jaa, way awwaa salphadhee jaa. Salphinni ka gaafa qiyaamaa irra bada, yooma tubla saraa'ir. Sigalee yooma tubla saraa'ir, waan gartee as keessa jiru dirree kunoo dirree bahu jechuun, wanni as keessa jira akka jirutti. Boo qushaasha bara as keessa dhooyfanne bara boo kanaan nu sottere bara. Nama jibbinu cufa garte jennee ilkee adii garsiifnu. Wajji nyaachaa ilkee adii garsiifnu. Wattaqii sharra man ahsanta ilayhi jee Arabni. Sharrii nama tolotti oolteef irraa eegi. Nama tolotti oolteef irraa eegati. Nama tolotti oolteetu sitti dhiyaata. Nama sitti aanu sitti dhiyaatuuf irraa eegi. Bakka hin taalamru dubbiin si haa galtu. Akkas jechuudha. Fa'akalaani nyaatan minhaa fabadat lahumaa saw'aatuhumaa, saw'aati qaama akka jirutti jechuudha. Qullaa. Idan sitrul awraa, awraa sattarachuun waajiba, dirqama. Faxafiqaa yaksifaani, faxafiqaa ay sharacaa ni seenan, faxafiqaa ni seenan, yaksifaani cirutti seenan, alayhimaa ifirratti, min waraqil janna baala jannataa ifirra ciru seenan. Way khasaaraa, shuf laaladhu, muka tokko nyaachuun badii takkaanii huccuu isaanii qullaa taate. Badii takkaa muka tokkichaa ilkee irra kaayachuun huccuun qullaa taate. Arraan tana naafi ati badii meeqa dalagu jira? Social media kana gubbatti badii meeqaa dalagamu jira? Social media kana gubbatti waan meeqaa dalagamu jira? Dhiirri teenya waan maal dalagu jirti? Dubartiin teenya maal godhu jirti? Namni kun gartee wal arrabsu, namni kun gartee hadiisa khilaafu, aqiidaa Islaamaa khilaafu, musiibaa, balaa, kaan achii arrabsa, kunis arrii arraba deebisaaf. Arraba wal arrabsan kanaan, viidiyoo walirra waraaban kanaan, followerri gartee wayyaawaa deema. Viewiin wayyaawaa deema. Dhiiroo maarree maal deebiseef? Maarreenoo maal deebise? Aboo namnummaan gartee haadatti dhawee olii gad siin deemu hin ta'in kaabboleessoo. Nama gartee namni haadatti dhahee olii gadi hin deemu hin ta'in, billaa aleeka. Maal taate? Nama gartee akka looniitti namni haadatti dhahee olii gadi hin deemu. Namni waan namni je'een akkamitti gartee analyze odoo hin goone, odoo itti hin yaadne, odoo hin laalle, akkamitti gabbee waan social media kanarra dubbata? Namni kun maal maalii, wanni gurbaan na kun naan je'e maalii? Xinaatii maal goone? Hay sammuu maaliif si kenne Rabbiin? Waan dhageesse cufa asirratti nu alba'uu qabdaa? Yaasuu qabdaa asirratti? Yaa subhaanallah. Ajaa'iba wallahi.